Dhugaa Waaqa na laalame, kaleessa jalqabee wayyaa kana hin geeddaranne, hojiinis narraan dhaabbanne kaleessa jalqabee jechuudha. Kaleessa hin jalqabe. Waan dugda koo isinitti muran jiraan baay'ee tokko dadhabee, baay'ee dadhabe dhugaa Waaqa. Hin dhaga'u. Baay'ee tokko dadhabe dhugaa Waaqa jiran jechuudha. Garuu ani dadhabeetu hin rafe. Ani garuu ani isheen qarsaan kun garuu hin dadhabeera, garuu maa godhachuun na teessisuu hin dandeenye. Jiran garuu bor sirreessitaa akkanumatti haa bulu kotonni naan jedhe. An hin dandeenye kotota keessa bulu, kotota keessas taa'uu hin dandeenye. Inni dadhabee yoo rafe illee ani sanuu akka as dhufne mana keenya safaraatti galleen immoo kunoo bunallee dhugneerra. Buna akkuma dhugne buna as jira. Kakuun dhimma hin qabdu, asii kos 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 jetti, kunoo kotonni keessan immoo kunootti gara hin qabu. Amma tokko tokko illee sisirreesseera, waan tokko tokko as keessa nannaqeera. Waan isin dhibu diishiin immoo fidamnee achitti hafe, diishiin inni hiikamnee ganaadha. Waan tokko tokko garuu sisirreesseera as keessaa. Ammoo jalaa cabee akkana gaa, waa'ee mana kiraayiidhaaf meeshaa jijjiiruun waan tokko si jalaa toon tabalaasheen hin gahu. Kun jalaa cabeera, ganaa sirreessina. Kana as sirreesseetiin jira. Ganaadha gaa, argitani. Wanumti hojjetan tokko illee hin jiru. Wayne garuu mana, wayne mana, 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 mana. Waan jiru keessaa humtuu isinitti hafe, mana qabaadha. Mana qabaadha isinitti. Jiraan aareetu ashuun nu bukkee ture. Ashuu kana ashuummatti sirreessee nu eege dhugaa Waaqa ammachii fidhutti. Hamma mana ijaarrattutti niitiin fuudhiin jedheen. Amma mana ijaarrattutti niitiin fuudhiin jedhee minan sirreeffadha. Ayii achii guurii, asii guurii, asii sirreessi, achii sirreessi. Dhugaa Waaqa sisirreessuun fala fidee jira. Jira, ati rafi, ati dadhabdeetta waan ta'eef rafi. Ani isheen hin dadhabne niin jira. Kana gaa dhugaa Waaqa. Dhala akkuma isinitti hime egaa adaraa keessa. Adaraa adaraadha. Manni baay'ee murteessaadha. Mana waan kam keessaa mana qabaadha. Dhugaa Waaqa. Waan kam keessaa illee mana qabaachuun keessan dirqama. Okay? Kun qadaanni isaa gagadhiisaadha, kanaafanii akkanatti goggodhee isiniin jedha. Way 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 way. Ajaa'iba dha. Rakkisaadha. Jiruu seetee jiruu deegaa. Raafuu fixee, raafuu fixee, raafuu fixee, raafuu fixee, raafuu fixee jedhanii. Maali kun? Ho. Benaqi. Dhaqi. Innaa hordoftoota kiyya, dhugaan siniin jedha, baay'ee tokko dadhabeetiin jira, garmalee akka malee dadhabe, isinitti himuu hin danda'u. Kun irra keessadha. Warri jiraatte, warri haati keenya abbaan keenya as jiraataniiti uffanni nu gargaaru ture, obbolaan keenya too jiraatanii. Amma garuu utuma maatii qabnu, utuma fira qabnuuti nama nu gargaaru qabnu, garuu obbolaa baay'ee qabnu. Haa? Akkasii kanaaf akkasii dubbiin jaalalaa jedhame. Kana hunda, kutota kana hunda xumuree kakkaasee jechuudha. Mana kana fo'aa qabrir godhee isin daawwachiisa. Amma garuu waan jiru hundumaa ilaalaa, kutonni lafa namni akka jiru dadhabeera. Acha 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 acha, maal hin dadhabdani sira? Nuyi waanuma xixiqqootu nu dadhabsiisa, garuu dubartoonni biyya Arabaatti dhufan kun jechuudha. Waa hin dadhaban. Ani amma san ganama baachaa tureef nan ciisa dadhabee. Haati warra kun akkasitti mana bareeffachaa jirti. Maadamiitu asalaxaansiisa, akkamitti namni soofaarra ciisa. Soofaarra akka hin ciifne illee nu gooti kunoo. Maadamoonni sirriitti sirriitti warra dubartoota biyya gama sanaa dhufan kana sirriitti leenjisanii jiranii. Kanaaf sirriitti hojjetu egaa. Wal taa'uu hin dandeenye. Tamarraaciidha. Dubartoonni Arabaatti dhufan. Sirreessii immoo taa'uu hin dandeenye bakka. Eh? Gamtiin ta'a, kosii keessan ta'a, kototta keessan ta'a. Fataa godhee malee amma ta'e. Ay, dubartoonni. Kaleessa yoona kana kaasee jiran man hojjedha garuu. Mitiire Eh. wayyaa tokkoon ilaale, wayyaa kana toon qayyarate, wayyaan irratti saame. Mana ofiif dadhabuu waan nama jira, garuu maadamiitu asalaxaansiisa, namni akkamitti soofaa irra ciisa inni immoo iddoo gadhiifne. Dhugumaadha bar hindee, akkamitti maadaamii asalaxansiisa, namni akkamitti soofaarra ciisa. Akkamitti soofaa irra ciisa. Kana egaa shamarran biyya Arab itoo ishee biyya keessaa taate, yoona mooqa taate, hospitaala fa'aa deemte. Tamarraaciidha. Ishee biyya asiituu taate Hin namatiin, hin namatiin. hospitaala deemte. Haaraa nama machuun sirrii miti. Dhugaan siin jedha bar. Eh? Hospitaala deemteetti yoona. Ee, garuu Kaleessa kaastee hojjette. muuxannoo qaba kan namni ilaa, muuxannoon jira, muuxannoo. Biyya keessa yeroo namni biyya keessa jiru yaa'u rakkina baay'ee, hojii baay'ee hin dadhabu. Waa baay'ees immoo mallaqas baay'ee hin argatu. Yaa. Eh? Akkuma isheetti jiraata jechuudha. Humnas xiqqooma baasee Maallaqas xiqqoodha. Maallaqas xiqqoomaan jiraata. Waanuma Salphaa xiqqoodha. Haaluma xixiqqootiin jiraata. Namoonni biyya ormaa deeman immoo hojiin biyya ormaa baay'ee dadhabsiisaadha. Hojiin maadaamii baay'ee dadhabsiisaadha. Baay'ee dadhabsiisaa waan ta'eef hojiin maadaamii hin dadhabu, hin hojjetu. Achumaan achillee muuxannoo guguddaa godhatanii dhufu jechuudha. Muuxannoo cimaa godhatanii dhufu. Kanaaf hojii yoo hojjetan hin dadhaban. Hin dadhabanii otoo hin taane itti beeku. Haala hojii isaas beeku. Itti beeku garuu dadhabanis itti beeku. Dadhabbiinis jirti garuu. Yeroo dheeraa hojjechuu waan baranii fi isaan waa ittiin fakkaatu. Haalli dadhabbii otuma jirtu garuu yeroo baay'ee waan hojjetaniif immoo kutannoodhaan hojjetan waan ta'eef, achitti wantumti hojjetan illee, dubartoonni biyya Arabaatti dhufan dhugaa dubbachuuf wantumti hojjetan isaanitti tola jechuudha. Nyaata yoo hojjetan, mana yeroo sirreessan, daa'ima yeroo kunuunsan wanta baay'ee itti tola jechuudha. Kanaaf yaa filannoo keessan dubartoota gama sanaa dhufan godhadhaan jedha warra dhiirotaatiin. Garuu baay'ee hojiin hojjetamee dhumnee garuma fuuldura kana hojjetame malee isaan kun kunillee ganaa bakka Waan baay'ee jira. bakka ganaa qabatu. Wanti bakka hin qabanne waan baay'ee jira. Fuulduruma ishii kana. Garuu fuuldura barachannee egaa hirribnumtuu akka nu fudhatuuf gama tokkoon bareeffachuu waan. Miriinditti kanallee sin gabbazame. Miriinditti kana naamu irraa qammaseen sii kenna. Miriindaadhaa fidaara jira. Dadhabdeettaa, huqqatteettaa. Argitanii? Irraa sii qammasee. Irraa qammasee naa fide immooti. Ishee kana dhugitu recharge ta'e. Mana akkan dadhabe kun beekama fuulli kun. Ayyo, maan jettu mana kee Akka daalachaa hin beekamu. Mana kee babbareechetta waan ta'eef borfata itti irratti agalfatta jechuudha. Hamma dadhaban ikkoo namoonni, yeroo baay'ee namoonni dadhabanii yeroo ara galfatan immoo gammachuu qabu. Namoonni hin dadhabiin jiraatan garuu yeroo hunda gammachuus hin qabanii, waan itti gammadan hin qaban. Namoonni hin dadhabne waan itti gammadan hin qaban. Local jiraatu. Namoonni dadhaban immoo yeroo hunda gammadanii jiraatu jechuudha. Dhugaa keeti. Kana fakkaatti. Egaa hordoftoota keenya, haala kanaan mana haaraatti galee mana haaraa ho'isachuu jirra jechuudha. Bakki nun duraanii baay'ee ho'aa, bakki ammaa immoo hin qorra. Wasiniin jedha. Iddoo duraanii ho'aa isaa dhiisaa, lam nama godha, dafqa nama kee hayyaasaa, hin ho'a baay'ee jechuudha. Halkan fa'aa baay'ee ho'a. Iddoon kun garuu guyyaati kaasnee erga dhufne kaasneeyyuu baay'ee qorra, ammas hin qorra. Kakuu dhabuu uffata nan darrabeef jechuudha waan qorruuf. Innaa akkanatti dadhabnee har'a geenya jirra. Gaa Waaqni nagaan isin haa gashuu, Waaqni mana isinitti haa ijaaru. I love you so much, galatoomaa.